Gaasuur Jilolaa Jaalmooy Boontu faa yooyyaa baqna gaangar raadiyoo irratti biyyoolessa Oromiyaa dhufsiin jechaa gar marii ennat dabarra. Hayyee jaalgal mootillee carraanaaf laachuudhaan yerootti mootummaan sagalee keenyaa kan waraana bilisummaa Oromoo akkasumas sagalee uummata bal'aa Oromoo keessaayyuu gara lixaa kanatti egaa neetworkii fi konnekshinii bakka garaa garaatti balleessee sagalee keenya ukkaamsaa jirutti na waliin gaaffiif deebii gootee haala keessa jiru na hubachuu keetii fi atillee guddaa galatoomi siin jedha. Hayyee Jaalmooy, waraanni bilisummaa Oromoo eegii hortaa'ee ajajoota olaanaa ABO WBO keessaa filatee sullee Bemboot osoo guddoon turiin Hagayya 8 bar 2021 irratti duul guddaa maqaa qabsaa'uu gameeyyii kanneen akka Jaal Elemoo Qilxuu, Jaal Ladii Gammadaa, Jaal Laggasa Waagii, Jaal Aassan Aammee faatiin labsatee kaabaa hibbaa baadhiyaa kallattii hundaan hojii seenu tarkaanfiif injifannoo boonsa dacha dasaan galmeessuun gandoota Oromiyaa hedduu dhuunfachuu karaa fuul miidiyaa adda addaatiif ragaalee suur-sagalee hedduun bahuu jiruun arguu jiru. Haa ta'u malee, mootummaan shiftaan Itoophiyaa injifannoolee kan dhoksuuf jecha neetworkii bilbilaa intarneetaa balleessee jira. Kanaaf eegi neetworkiin intarneetaatiif bilbilaa bade sochiin gam naannoo keessanii maal fakkaata? Egaa dhugaadha, erga hoggantoonni dhaaba keenya duraanii qabsoo karaa nagaa jedhamaniidhaanii waraanaa fi wanti dhaabni isaan namni Oromoo irraa abdii qabuu jedhanii gara biyyaatti galanii kaasee, egaa qabsoo karaa nagaa jedhamaniidhaan gara biyyaatti galanii waggoota 2 oliif waraanni bilisummaa Oromoo murtii fi murtii tokko malee waamicha irra deddeebiidhaan gochaafii ture. Qabsoo silayyuu beekni heerrii fi seerri dhaabichaa kan inni jedhee qabsoo hidhannoo ture. Qabsoo hidhannootti amanneeti kunis kan inni manaa baanee qabsoo karaa nagaa jennee galeen keenya kun immoo garamee akka inni uummata keenya garbummaatti kuffisuu fi ija uummata keenyaa illee balleessu dhibbaa dhibba hundi keenya iyyuu nima beeknaa. Kanumarraa ka'uudhaan waraanni bilisummaa Oromoo irra deddeebiidhaan kottaa gara dirreetti deebi'a. Qabsoo karaa nagaa kana haala isaa ilaalamee gaarii miti, sirrii miti, bilisummaa nuti barbaannu hawwii uummata keenyaa guutuu hin dandeenye waan ta'eef kottaa dirreetti deebi'aa fi nuti ijaa jedhee kadhataa ture. Egaa waraanni bilisummaa Oromoo akka isaan gara dirreetti deebi'anii lolanii lolchiisanii fi jechuudha. Kanumarraa iyyuu ka'uudhaan hojii gosa deebi'ee fi aban qabutti amma danda'ametti namoonni tokko tokko mootummaa hojii mootummaa faasistii kana hojii walii galuun illee kan waraana hojjetanii akka inni meeshaa isaa hiikkatee harka isaa mootummaatti laate gosa namoota hedduudhaan gaafatamaa ture yeroo kanatti jechuudha. Kanumarraa eegaa hooggantoonni duraanii, hooggantoonni waraanaa fi qabnaabichaa fi namoonni mootummaadhaan shakkamanii fi mootummaan uumaman hedduu isaanii mana hidhaatti guuramanii, kaan immoo hidhaadhaatti jedhanii manatti quunnamtii tokko illee akka isaan hin goone gorfamanii, kaan jaqqatanii kan biyyaa ba'anii fiiguu. Walumaa gala mootummaan hordoftoota dhaabaa duraanii qabsoo karaa nagaatti amananii galan gaaffiin booji'uu booji'amanii sochii tokko illee hojii tokko illee gochuu akka hin dandeenye jedhee waraanni bilisummaa Oromoo fi gocha ta'e kana hubachuudhaan qorannoo fi yeroo hedduu irra deddeebiidhaan haasaa maree godhatanii akka korri sabaa ta'anii hoogganni olaanaan dhaabichaa filamu taasifamee, kanas immoo milkiidhaaf injifannoo guddaadhaan xumuree jechuudha. Eega immoo hooggansi dhaabaa ABO WBO yeroo dhiyootti filame kaasee jijjiiramoota waggoota 50n waraanni bilisummaa Oromoo fi addi bilisummaa Oromoo hundeeffame yoo kaasee ta'ee hin beeknetu naannoo Oromiyaa keessatti ta'aa jira. Raafama guddaatu illee uumamee jira jechuudha. Kana keessatti egaa biyya gurguddaa maqaa gameeyyii jaallan keenya qabsoo taasisanii qabsoo irraa naannoo hin gaggeeffamaa jiruun kaabaa keessatti waanitatti qabsoo kanatti miila kanatti himaa jira. Duulli kun egaa tokko jedhee jalqabee injifannoo malee wanti hamaan hin jiru. Injifannoo guddaa fi milkiidhaa kan itti argataa jirru. Duuballee biyya keenya keessaa dachee keenya lafa qaxxaamura keenya ta'uu keessaa bulchinnee qabsoo keenya kaleessa daangaa Oromiyaa irra ture, biyya ollaa irra ture finnee biyya keessatti galchinee uummata Oromoo wajjin akka uummanni Oromoo illee ofii isaatiif falmatuu fi ofii isaarraa lolee diina kana ofirraa buqqisuu gochuudhaan yeroo ammaa kana waraanni bilisummaa Oromoo kaleessa daangaa Oromiyaa irratti lolaa ture, bosona Oromiyaa keessatti lolaa ture, amma gara magaalaa fi gandootaatti seenuudhaan uummata wajjin kanneen lolaa gochaa jiru. Lolichi iyyuu lola waraanni bilisummaa Oromootii fi mootummaa faasistii gidduutti hedduu ittifamaa jiru. Kun egaa amma garboonaa fi garboonfataa gidduutti ta'ee jecha uummanni Oromoo hirmaatee kan inni jiru eeguudhaa fi gaachana qawween qabuu kan qawweedhaan kan illee qawweedhaan isheenee waraana bilisummaa Oromoo wajjin lolaa jira. Kan kana gochuu hin dandeenye immoo nyaataaf bishaanii waraana bira dhaabbataa jira. Diinarraa uffatanii amma inni daran inni kun jabaataa jira. Lolichi kan laafu jabaatee ittiin bilisummaa keenya kan dhugaatti mirkaneeffannu jechuun barbaadu. Hayyee, loloo gugurda taasisaa turtan keessaa godin Wallagga Bahaa keessa naannoo Naqamtee dhiyoo kan taasiftan akka fakkeenya dubbanna, mi'aana saasigaa dhuunfachuun agamsoof aarsaa kan gaafat akkamii dhuunfattan? Erga aanaa saasichaa kanaa yeroo hedduu itti murteessinee seenuudhaaf jennee namoonni achi keessa jiran irra guddaa waraana mootummaa ta'an fudhatanii yoo dhaabbatanii ilmaan Oromooti, Oromoo taanee qawwee Oromooti, Oromoo dinagdee gara keenya kottaa waliin lolla waliin loluu wayyaa jennee. Jiraachuu isaaniifi kan waamicha goonee achi keessaa gaafannu gara keenyatti dhufanii walitti dabalamanii jiru, kan hojjetanii achi ta'an jiru. Walumaa gala lolli kuni seenamee gaafa duubaa kaasee hanga sa'a 6tti kan dhufaa ture. Dhumarra gaa waraanni mootummaa faashistii kuni meeshaa meeshaa kan hunda guuttateedha kan inni qabatee magaalaa kana gadhiisee. Kan warraa ta'uudhaanii caasaalee dhimmaatti keessa jiran qulqulleessuu keenya eega mirkaneeffanne booddee, hidhamtoota siyaasaa mana isaa keessatti seerii diinaa jedhamanii, deeggartoota WBO jedhamanii hidhamanii jiranii yoo xiqqoo ta'e namoota 150 kan waggaa hedduudhaaf achi keessatti dararaman mana hidhaa kanarraa baasnee, meeshaa diinaa seera taa'uu kan uummata Oromoo fi kan ittiin sodaachisan yoo jedhan, ittiin ajjeesu yoo jedhan, ittiin saaman illee rasaasarraa kaasuudhaan hanga meeshaalee gurguddaatti kan itti keessaa ba'ee jirtu. Inni isaan immoo uummatni fi kanumarraa ta'ee guddaa gammadee, waajjiraaleen mootummaa, waajjira bulchiinsaa, nageenyaa, kadhaasaa kan maalii tokko irra deemame nuti biyya ijaarrataa jirra, biyya ijaarrame waajjira ijaarame rakkisu jennee bareedaa. Akkaleessa uummanni keenya keessatti hidhamee dararamaa ture hunda waajjira mootummaa waan fakkaatu mootummaa guutuutti tarkaanfii xumuraa irratti fudhannee jechuudha. Achi keessa illee gallee gosa uummanni keenya ittiin hidhamee dararamaa ture hedduutu jira, kan uummanni keenya ittiin yakkamee ittiin miidhama jiru baay'eetu jira. Kana guutummaan walumaan gallee jiru jechuudha. Caasaan mootummaa itti waajjirri mootummaa qabeenyi mootummaa kunis ammoo waraanni faashistii jiruu fi lolli kun lola jabaa waan ta'eef, konkolaataa rakkatee kan inni achi keessa saddamni bitatee lola irratti bitatee, tokko immoo irraa deebi'amee harka keenya jira. Waan keessatti keessaa waan guddaa nama boonsuudha. Magaalaa kana guyyaa guutuudhaaf to'annee ittuma fufee golbaasee wirdii lolaa gara sabboonummaa dhiigaa keessa jiran magaalaa garaa garaa, gandoota garaa garaa kanneen akka Bareeda, Bareedaa, Hangar, Gabaa Jimaataa kan jedhan, bulchiinsa magaalaa Tuttuun, gandoota akka Gabaa Sanbataa, Saddeettaffaa, Afafaa jedhamanii waan jiru dhuguma guutuu sana kan inni to'atee caasaa diinaa keessaa balleessee, qawwee caasaa diinaa harka ture, diinaa waraana mootummaa harka ture, uummata isaa hidhachiisee, alaabaa fi faajjii uummanni keenya waggaa hedduudhaaf itti yakkamee miidhamaa ture kaafnee, uummanni keenya kennaa gammachuu fi bilisummaa isa rakkatee jira jechuudha amantaa guddaa. Ayyee, mootummaan PP waraan bilisummaa Oromoo fakkeessuun humnoota isaa wiiggii haa'u waraan bilisummaa Oromoo fakkeessanii qabeen uummataa saamaa jiraachuu qaama hawaasatiif deeggartoota qabsoo bilisummaa Oromoo irraa dhaga'ama. Wanni akkanaa kun naannoo san keessa sochootanii wanni mul'atu yookaan sammuudhati jira. Yoo jiraate dhaggeeffattoota kennaa ibsi, Jaalmoo. Dabalataan ammoo namoota kan barbaaddanii baasuuf tattaaffii hagam godhuu jirta? Warra baasuun waaqayyoon fi irbaatiidha, isa irbaatiidha, irbaatti waraana bilisummaa Oromoo kutaalee Oromiyaa keessaa bakkoota hedduudha. Haga handhuura Oromiyaa Finfinnee keenyatti tarkaanfii keenya irratti fudhataa ture jirra. Fudhataa turre, hagarraa turre, fudhataa na jirra. Kana keessatti mootummaan illee bakkoota waraanni bilisummaa Oromoo to'ate kana yeroo itti seenuu dadhabu, homaa gochuu gaafa dadhabu, achi keessatti caasaa hojjetaa dhiyoota kanatti fakkaatanii socho'an ijaareetu uummata keenya ittiin dararee saamee, wantoota aadaa fi duudhaan qoqqoodee akka isaanii uummata Oromoo biratti guddisiisuu namarratti raawwata. Sabboontota ilmaan Oromoo waraana bilisummaa Oromoo wajjin adeemsa ummatichaaf dubbisatan, garbummaa kana illee ofirraa mormanii ittiin ajjeesaa jechuudha. Kan immoo mootummaan akka jedhee uummanni keenya illee hin beekama. Isin fakkaatanii kan isaan waamanii yeroo sana biyya jechuudha kan waamanii namoota akka jedhan yeroo eenyummaa isaanii beekuu isaaniif immoo mootummaan akka qindeessee ijaaree nutti ergu hin beekna. Namoota ija ta'anii fi nuti jaallannu rakkoo keenyaa fi dhimma lafa jalaa ittiin hojjetamaa jiran jedhu kun warroota yeroo hedduu qalan kan isaan hojjetaa jiranii. Kana akka mootummaan qindeessee nutti ergu isaa jirtu hawaasa kan inni beeku. Egaa hawaasa keenya qindeessaa jirtu kana mootummaan akka inni qindeessee ijaaree inni namoota jajjaboo Oromoon qabudha jedhee qaroo Oromoo ta'an ittiin kabalchiisaa jiru jechuudha. Inni keenya qindeessu. Namoota kana immoo nuti bakka jirutti tarkaanfii keessa deemee xiqqaan illee irratti fudhataa jiru, bakka hedduutti qulqulleessaa jirraa jechuudha. Kan immoo jajjabaan kana keessa seenanii fi waraana bilisummaa Oromoo jedhanii namoonni deemanii godhatanii adeemanii jaalaluma waraanaa kan ta'e waraana keessaa namni itti dabalame isaan jira, kan ammoo irratti tokkollee keessaa qabaatee jira, kan dhiisee keessaa galee jira. Walumaa galatti gofarraa kaasee irra tarkaanfiitti muraatti nuti waan hin qabne bakka hedduutti dhimmoota itti gaafatan. Kana jechuun wantoonni heddumina hin qaban jechuudha. Namoota nama gaafatanii nama hin danda'an. Kana tokkummaa keenya gaafa keessaa irra gahaa jechuudha. Ayyee, duulli maqaa qabsaa'oo gameeyyiin moggaafan kun yeroo murtaa'eef geggeeffame sunirraa immoo haa akka gar biraatti darba ajajaan olaanaan ABO WBO ibsee jira. Duulli isi marsa itti aanu ce'uuf duulli marsa kanaa kun aga. Dhaab isan milkeessitanii fakkaatu. Ganni duul kanaaleen ees maali? Egaa duulli kun dhugaadhaa, jechi kun ammoo karoora qabanneeraan kan inni itti seenamee qorannee yeroo dheeraa eega godhamee booddee itti seenamee, wanti immoo karoorfamee ilaalamee, galli isaa eessaan akka furuun akkamitti akka ta'u qoratamee, milkii isaa nama irratti akka baankii lolaatti fi dandii ittiin seenamee immoo kan inni xumuramee qorattee duula beeki, duula guddaa humna xiqqaadhaan beekuun hin danda'amu. Duulli kun qoratamee fi akkaataatti gaggeeffamee murtaa'ee itti seename. Kana keessatti egaa Waraanni Bilisummaa Oromoo uummata isaatiin kan inni lolaa jiru, uummata mataarraa kan inni lolaa waan hunda iyyuu argataa jiru. Hawaasa keenya kanaa wajjin lolaa jirra, hawaasa bilisummaa dheebotee sarbummaa jiru kan lolaa jirru. Duulli kun dhimmi isaa bilisummaa fi walabummaa uummanni keenya barbaadu isa qabeetti soba yoo xiqqeessu uummata keenya sun taane bilisummaa dhugaa kana ittiin galgalchuu jechuudha kan duulli kun itti deemaa jiru. Duulli kun bara boodaatti shakkii tokko malee kan malee bilisummaa uummanni Oromoo barbaaduu fi walabummaa biyya keenyaa kan mirkaneessuudha jedheetu nama. Ayyee jaalmoo, marii heenna sumaatti odon xumurannee, dhumirraa dhaamsu uummata Oromoo keessaaf alaatiif akkasumas jaalan zoonilee hundi jiraniif dhaamas yoo qabaatte dhaabat. Dhumirraa godhamee hunduu keenya garbummaa jala waggaa hedduudha ture, jaarraa hedduudha ture. Kana keessatti namoonni hedduun garba diimaa ta'anii diimaa hojjetaa turan, diimaa hojjetaa turan. Namoonni baay'een immoo keessaniituma uummanni keenya akka inni falmanne, akka inni miidhamne, akka inni qawwee godhatee hunda isaa ofirraa lollee fi sochosanii ururfanii garbummaa keessatti ibsaa jiru jechuudha. Oromoon dhuguma guddaa galaanaa. Oromoon humni isaa walqee wal dhaga'ee galaana humna jabaa qabudha. Sagalaa fi uummanni keenya haasaa namaa dhaga'uu tokko tokko kan inni itti garboomee qawweedha. Qawweedhaan cabee mirga isaa, eenyummaa isaa dhabe waan ta'eef, kan inni ittiin bilisa ta'eef qawweedha waan ta'eef, qawwee bitachuu qabaa jechuudha. Akka kanaan duraa sangaa qawwee gurguree sangaa bitachuudha. Qawwee gurguree lafa bitachuudha. Qawwee gurguree mana ijaaruudha. Lafa kana gurguree qawwee bitachuu qabaa jechuudha. Qawwee gurgureetu lafa bitate. Eegi immoo qawweedhuma gurgure sanaan mirga isaa dhabaa jira. Uummanni addunyaa nurratti duulaa jiru, Oromoota irratti duulaa jiru, safarsaa irraa buqqisaa jiru, qabeenya isaa saamaa jiru. Kanarraa barachuu qabaa jechuudha. Namoonni maqaa jedhamee dhaga'uu fi hundi jira kan Oromoo jedhamtaa oolan miidiyaa garaa garaa irratti ba'anii Oromoodhaanii abattama jalqaadhaaf maal jiraatu bilisoomtoota jedhan hedduutu jira jechuudha. Oromoo kan balbii garbummaa kaanii kan bitan qabnu, kan dorgommii qabnu jala jira jechuudha. Kana keessaa ba'uuf immoo qawwee kana hidhachuudha qaba. Waraana bilisummaa wajjin dhiiree, waraana isaa wajjin dhiiree deemna. Qawweedhaanii kan qabsoo eenyummaa isaa fi mirga eenyummaa isaa irraa hundee kana ofirraa kaasuu qabaa jechuudha. Dachee miira isaa awwaallatu keessatti salphachuu qalamuutti jira jechuudha. Isa kanaaf iyyuu kana keessaa ba'uudhaaf immoo dirqama hidhachuu qabaa, waraana bilisummaa wajjin hiriiruu qabaa jechuudha. Waraanni Bilisummaa Oromoo eenyummaa Oromoo wareegamaa jira, wareegama qaaliif kaffalaa jira. Qabsoo kaleessa biyya ormaatti taasisaa ture itti itti laateera. Kanaafuu hundi Oromoo waraana isaa wajjin hiriiree waan danda'u bira dhaabbatee haga wal jijjiireetti illee deemuu qabaa jechuudha. Ammas bakkoota hedduu waraanni Bilisummaa Oromoo dullatti godhaa jiranitti kanuma dhufaa jira. Warreen kaan illee kanarraa barnoota godhatanii waraanni Bilisummaa Oromoo bakka hedduu iyyuu uummanni keenya akka waraana bilisummaa wajjin hiriiruun dhaamsa godhaan baay'ee. Inni kaalmoo jaallan keenya gogogaadha waraa jirtanii gabaabaa yeroo itti garbummaatti xumuramee fi bilisummaa uummanni keenya dheebotee fi baay'ee keenya itti galmaan gaane guutuutti waan ta'eef, seenee murna qabne irra jabina Oromoo sarbidiisaa jirra, jabaannee waltaanee garbummaatti xumuraa aloonee jedha. Ayyee, ajaja Waraan Bilisummaa Oromoo Ummi Furgaatu Urjii Lolaa Jaalmooyiboon Tufaa, guddoo galatoomii. Maqaa dhaggeeffattoon raadiyoo irratti biyyoolessa Oromiyaatiin ulfaadhi, horii bulsiin jenna. Ayyee, tulluu jaalgalmee geejjiba waliin gootanii sagalee keenya ukkaamame kana uummata keenyaa fi akkasumas uummata addunyaa biraan jira, uummata addunyaa godhuu keetii fi guddaa galatoomi siin jira. Ayyee, adda argatti mirgaaf milkee hidhata. Ayyee, galatoomi. Yeroo itti Waraanni Bilisummaa Oromoo humni furgaatuu Urjii Lolaa Wallagga Bahaa aanaa Saasiggaa magaalaa aanaatti to'atee waajjiroota mootummaa guutummaa guutuutti barbadeessee, hidhamtoota siyaasaa hidhaadhaa baasuudhaan, meeshaalee waraanaa hedduu hiikuudhaan, uummata Oromoo hidhachiisee bilisummaa Oromootiifis itti falmaa jiru, itti mirkaneessaa jiru, uummata guutummaatti of duukaa hiriirsee jira. Guyyaan injifannoo, barri injifannoo baranumaa, gadaan gadaa bilisummaatii, ergamtuuf hin ergamnu, injifannoo uummata Oromoo. Naannoo baa keessa.